Ulaagaa waduun qabu ay shuruuxul waduu'i 10, shartiin waduu 10, tokkoffaan. Al-Islaamu. Islaamummaa qabaachuudha, laa ilaaha illallah arrabarra jiraachuudha, yaqiinaan kan jedhame. Wal-aqlu. Yoo islaamummaan qabaanne arrabatu boola'e, arrabatu boola'e, laa ilaaha illallah dhabnaan arrabatu boola'ee jechuudha. Arrabni laa ilaaha illallah dhabe boola'eera jechuudha. Ehee, waduu cabse, arraba cabse gaafa san wal. Wal-aqlu. Sammuun nagaa ta'uudha, sammuutu boola'ee gaafa sana, sammuutu cabse waduu gaafa aqliin qabne. Wal aqlu, sammuun nagaa ta'uudha. Yoo sammuun nagaa hin taane maaltu qabata mataan tole? Wat-tamyiizu. Wattamyiizu, ajaaf gaarii adda baafachuudha, waan badaaf gaarii adda baafachuudha. Wan-niyyatu. Gaafa waan ajaaf gaarii adda baafachuu aqliin isaa dadhabe, aqlii qalbii isaatu boola'e, faayidaan qabu gaafa sana. Maaliif jennaan mayyazachuu hin danda'u waan ta'eef, boolii wadaa takaa boolii najasa wadaachuu danda'a. Hin danda'u, adda baafachuu hin danda'u yoo ta'e tole. Wan-niyyatu. Niyyaa guutuu qabaachuudha yookaan karoora waduu qabaachuudha. Karoora qabaachuudha. Wanniyyatu, karoora wadaachuu qabaachuudha. Karoora yoo hin qabne maal fayyada egaa? Karoora waduu qabaachuudha, kan qursii ta'uu dhiise, kan fuulii ta'uu dhiise. Nagaan na oolchi jedhee harka tokko jedhee harka bitaatiin, harki mirgaatiin dhiqatee harka bitaatiin. Fuulii yammareera amma inni karaa fuulii. Yoo jedhe waa tokko faayidaa hin qabu. Wastisxaabu. Wastisxaabu, of keessa tursuudha. Ay wa idaamatu, of keessa tursuudha. Hukmihaa. Hukmi faraagihaa, murtee waduunan fixa jechuu of keessa tursuudha. Wastisxaabu, of keessa tursuudha. Min al-ibtidaa'i, jalqabbii irraa qabee, hukmi faraagil waduu'i, hukmii waduu kana nan fixaa jechuu amma fixutti of keessa yoon tursine, takka wadaataa dhaqee bakka nan dhiise, wadicha ishaan fide, miila kanatti naqadhee shaamaa kaadhaafani yoo jedhe, fixus waduun ta'u. Of keessan tursine, of keessa nan wadaa'adhaa of keessan tursine waan ta'e. Bi'allaa yanwiya. Niyyachuu dhabuudhaan. Qaxcahaa. Karaatti kutuu waduu sana niyyachuu dhabuudhaan of keessa tursuudha, niyyaa waduu fixuu sana. Hattaa tatimma xahaaratu. Amma guututti, axahaaratu, qulqullinni sun amma guututti. Wanqixaacu. Wanqixaacu ammoo irraa dhaabbachuudha wamti waduun ittiin fayyaa ta'u. Muujibin. Muujibin, wamti waduu wajjabsiisu, dirqama godhu irraa dhaabbachuudha, fincaan irraa. Wastinjaa'u. Wastinjaa'uun istinjaa baafachuudha qablahu. Aw istijmaaru. Aw istijmaaruun yookaan dhakaadhaan istinjaa baafachuudha. Istinjaa'uun bilmaa'i, bishaaniin istinjaa baafachuudha. Aw istijmaaruun yookaan dhakaadhaan baafachuudha, in lam yuujad maa'un, yoo bishaan immoo biyyarra hin jirre. Qablahu. Qabla alwuduu'i, waduu duraa, lianna izaalata najaasati qabla alwuduu'i, waduu duraa istinjaa baafata. Yoo wadatee keetti yaadate akka istinjaan qabu. Yaadate moo ka jara figeetti carqiidhaan istinjaa baafataa, qaama hormaataatti bu'uu dhiisee oduun isaa nagaa ta'a jedhu. Ragaa tokko hin qaban, hin sobanii olii gad afuufanii jarri. Waa tokko waan hin jirreef istinjaa lafaa baafatee achii ka'ee wadaata. Isinii galee tole. Waxuhuuriyyatu maa'in. Waxahuuriyatu, qulqulluu ta'uudha. Waxuhuuriyatu maa'in, bishaanichi qulqulluu ta'uun shartiidha. Wa ibaahatuhu. Halaalis ta'uun shartiidha. Haayilaandii namaa hatanii itti wadaachuun hin ta'u. Bishaan namaa hatanii wadaachuun hin ta'u. Wa izaalatu. Hin qeebalamu waduun bishaan hatame wadaatan. Salaannisa wallaahi kuma kana. Yaa hin bu'u, yoo bu'es namichaa kaffalama sawaabni isaa. Mancaataniitu amma eegasiisa gadda. Bishaan innaati namni sagade mee kan namni mee bishaan takkaa ate hin saganne, kan ofiitiin sagaddame harka baasa. Kan ofiitiin kan sagaddan harka baasaan jedhe, kan takkaa kan namaan fuudhu. Sagada keessa. Gool. Bishaan namaa natti naa. Ay darasa. Ay darasa. Hin saganne jechuudha takka ammallee. Ay bishaan hattanii sagaddu jechuudha. Bishaan hannaatiin sagaduun hin ta'u eeggadda. Mee namni bishaan namaa fudhattanii sagaddanii beektan harka keessan baasaa nan laala. Bishaan isa tirfii immoo miti isa tokkittiin na cikaate malee. Yoo namichi hin gata ta'e aadaan naannichaa fakkeenyaaf gibbii kana keessatti aadichi bishaan achitti dhiisanii faa galuutu jira yoo ta'e waqtii keessaa baasaa jira. Qodichi immoo mushtarakiin yoo ta'e qodichi mushtarak jechuun akka haayilaandii akka moqorqoraa madrasaa moqorqoraa masjidaa itti waraabee lafa kaa'eera garuu itti taabeera. Haqqii isaa ta'utti ta'eera. Qodichi haqqii isaa miti qodaan haqqii isaa miti yoo ta'e yeroo itti haajomu bira darbeera yoo ta'e yeroo inni itti haajomu bira darbeera yookaan wadaate tirfii ta'eera. Yoo tirfii hin taanes immoo achitti dhiisee deemeera ofii katamaa dhaqee yeroo har'atti haajomaan jiru yoo ta'e haqqii hin ta'u. Yoo immoo asuma kaatee kitaaba baafataa jira ta'e fuudhamee ittiin sagadame sagadichi kan sheekichaati. Dhumee amma kana. Qodaa mulkii namaa taanaan immoo waggaa 50 ta'u ataa'u malee itti bu'uun hin eeyyamu. Yoo fuudhanii ka'anii itti deebisan gatanii wadaatanii itti mani erga sagadamee kaa'ame maa shuruuxni dura salaataati. Bishaanitti immoo waliin gahaa taanaan hoo? Bishaanichi ol gahaa taanaan yoo halaala gochuun isaa shartiidha. Qodaa isaatiin taanaan hin eeyyamu. Tole. وإزالة Ammoo deemsisuudha. ما يمنع وصول الماء Maa yamna'u waan dhowwu wusuula ga'uu almaa'i bishaan sun ga'uu. إلى البشرة Gara jismiitti qaqqabu waan dhowwu ofirraa deemsisuudha akka bukoo akka qalamii namatti hin seensifne akka qibaatii cimaa bo'oo mul'ifne bo'oo harka kanaa. ودخول وقت Yeroon itti seenuudha ammoo. على من حدثه دائم Alaa man hadasuu nama waduu cabsuunsaa daa'imun ragga'aa ta'e gizee hunda dafee dafee cabsuu irratti yeroon itti seenuun shartiidha. لفرضه Lifardi lwaduu'i waan waajiba ta'eef waduun suni. Nama waduunsaa amma amma kasalisil bawli wal istihaada kan nama fincaan hin dhaabbanne wal istihaadati dhiigni dhukkubarraa hin dhaabbanne yoo ta'e yeroon itti seenu malee wadaatuudha. Qalamiin kan firmaa dhowwu yaa wanti isin beekutti hin qabdanu. Firmaa yeroo qafarramtanu muraa quba keessanii si dhokattuu sana si namni arguu hin dandeenye sana isiin dhoksa taanaan waduun hin ta'u. Hin dhoksu taanaan immoo hin ta'a. Diimateera yookaan bifti isaa qayyarameera garuu firmaan dhoksu taanaan hin ta'a. وأما فروضه Amma waajibni waduu harkaanni waduu harkaanni waduu فستة ja'a bichaadha. غسل الوجه Fuula dhiqachuudha tokko. ومنه ومنه fuula irraa lakkaawama malee qobaatti hin lakkaawamu. المضمضة Lulluuqqachuunii fi walistinshaaqu. والاستنشاق Walistinshaaqu funyaan itti tolfuuchuuni. وحده Daangaan fuulaa طولا fuulan dheerina oleetti. من منابت شعر الرأس Min manaabiti من منابت شعر الرأس biqilaa mataa min manaabiti biqilaa mataa sha'ari raasi ghayri sal'i rifeensa mataa nama moluun ta'iniitii kaasee. إلى الذقن إلى الذقن amma lafee areedaatti amma lafee areedaatti amma lafee areedaatti. وعرضا Dalgatti immoo yookaan bal'inatti immoo. إلى فروع الأذنين Ilaa furuu'i amma keddoo aluzunayni gurra lamaaniitti keddoo gurra lamaanii. Laaftuu miti keddoo. Laaftuun isii kana keddoon isii kana si achi keddaa. Keddoo gurra. Laaftuu miti laaftuu miti furuu'i. Keddoo fari'ii jechuudha si tirfitti. Si gurra keessa jirtu kana la. Qaccee kana miti inni kun gurra malee fari'ii miti. Baalichi ni gadi rarra'u kun gurra malee fari'ii miti. Keddoon isii keessooti. Isinii galee? Sii kana. وغسل اليدين Sii qaawwa bira jirtu kana. Isinii galee? Laaftuu jechuun miti furii jechuun. Har'a dhageessan moo dur dhageessan? Yaa? Dur dhaga'ameera? وغسل اليدين. Harka lamaan dhiquudha. إلى المرفقين. Hanga ciqileetti ومسح. ومسح جميع الرأس. Hunda mataa taa'uudha. ومنه. Mataarraa lakkaawama. الأذنين. الأذنان jedha koommoo. الأذنان. Gurri lamaan mataarraa lakkaawama. وغسل اليدين. Harka lamaan dhiqachuudha ammoo. إلى المرفقين. Dhiqachuudha hanga koronyootti. والترتيب. Tartiibaan hojjechuu danda'u saayyuu dura fuula harka ciqee miila. والموالاة. والموالاة dafanii wal duuka fixuudha akka gogee bootaan waduun hanqatee wallaalamneef dafanii wal duuka fixuudha. والدليل قوله تعالى. Ragaan isaas jecha Rabbi olaaneeti. يا أيها الذين آمنوا. Yaa jarri Rabbitti amantan. إذا قمتم إلى الصلاة. Yeroo dhaabbattan gara salaataa. فاغسلوا وجوهكم. Fuula keessan dhiqadhaa جميع بدنكم hunda qaama keessanii وإن كنتم جنبا. وإن كنتم مرضى. Yoo immoo dhukkubsataa taatan. أو على سفر. أو على سفر yookaan musaafirummaa keessa yoo jiraattan. أو جاء أحد منكم. أو yookaan immoo جاء yoo dhufe أحد منكم tokkoon isinirraa ta'e. من الغائط. Mana fincaaniitti yookaan fincaanirraa yoo dhufe. أو لامستم النساء. أو yookaan immoo لامستم jennaan yoo qunnamtan النساء haadha manaa keessa yoo qunnamtan. فلم تجدوا ماء. Yoo qunnamtan wal geessan فلم تجدوا yoo hin argatin ماء bishaan yoo dhabdan. فتيمموا. فتيمموا haxaa'adhaa. صعيدا طيبا. صعيدا biyyoo طيبا jennaanii qulqulluu haxaawwadhaa. فامسحوا بوجوهكم. فامسحوا haxaawwadhaa بوجوهكم fuula keessan haxaawwadhaa. وأيديكم. Harka keessan haxaawwadhaa. منه. منه biyyoo sanarraa. ما يريد الله ليجعل عليكم. ما يريد الله Rabbiin olaan hin fedhu ليجعل عليكم isin irratti taasisu. من حرج. من حرج cinqii isin irratti taasisuu hin fedhu. ولكن يريد ليطهركم. Garuu Rabbiin ni fedha isin qulqulleessu. وليتم نعمته عليكم. Isin irratti guutuu fedha نعمة عبادته ni'maa ibaadaa isaa عليكم isiniif guutuu fedha. لعلكم تشكرون. Akka isin Rabbiin galatoonfattanuuf jecha. ودليل الترتيب. ودليل ragaan الترتيب tartiibaan hojjechuun. حديث. Hadiisa isa. ابدأوا بما بدأ الله. Jalqabaa waan Rabbiin ittiin jalqabeen فاغسلوا وجوهكم iidhaan jalqabe mitiire. وهو الوجوه Rabbi maaliin jalqabe Quraana keessatti? فاغسلوا isaan jalqabaa jedha. Mirga malee wal jala darbuun hin ta'u. Bitaa dhiqachuun hin ta'a. Fiqiin Shaafi'iyyeen jedha. Hin ta'a. Hadiisaan hin jiru. Tol. رواه النسائي. Nasaa'iitu gabaase. في سننه الكبير. Sunana isaa guddaa keessatti. بهذا اللفظ. Lafzii dhumaan ابدءوا بما بدأ الله به jedhu waan Rabbi ittiin jalqabeen. وصححه ابن حزم. Ibnu Hazmin sahiha godheen. في المحلى. Kitaaba isaa Muhillii keessatti. وله طرق عند الدارقطني. وله hadiisa kanaaf طرق karaa biraatu jira Daaraqutnii keessatti. ورواه مسلم. Muslimis lafzii kana odeeyse. بلفظ. Lafzii. ابدأ. ابدأ jalqabi. أبدأ. أبدأ. بلفظ الخبر. ابدأ أبدأ waan jalqaba بما بدأ الله به jedhe Rasuulli أبدأ أنا annan jalqaba بما بدأ الله به waan Rabbi ittiin jalqabeen hin jalqaba jedhe nabiyyiin ابدأوا jedhaani kun jalqabaa jedhe بلفظ الخبر بفعله lafzi odeessuutiin hojii ofii odeessuutiin riyaada. ورواه أحمد. Imaamu Ahmadis gabaase. وغيره. Kan biroos gabaase. بلفظ. Lafzi. نبدأ. نبدأ hundi keenya iyyuu jalqabuu qabna jedhe Rasuulli. بالنون. بالنون nuuniin بما بدأ الله به waan Rabbi ittiin jalqabeen jalqabuu qabna. ودليل الموالاة. Achumatti dhaabbata دليل الموالاة itti riyaada riyaada. Riyaada.